Akkam jirtan hordoftoota YouTube chaanaalii koo kan taatan ani maqaan koo Masfin Isheetiin jedhama. Kutaa afuraffaa torbee darbee itti fufnaa how to model ilaallee turre. Modelii akkamitti model goona kan jedhu ilaallee turre. Model kan goone keessaa kolanii model goone turre, biimii model goone turre, slaabii model goone turre. Har'a immoo shear wall fi staircase ilaalla. Shear wall fi staircase yoo laallu shear wall yoo laallu akaakuu lamaan laaluu dandeenya. Tokko templateii keenya templateii Etabsiin teechiseen fayyadamuun ilaaluu dandeenya. Karaa biraatiin immoo numti drawing gochaatoo hojjechuu dandeenya jedha. Templatein kun templateii shear wallti. Kana keessa drawingiin architecture nuti kan wal fakkaatan jedhu deemnee ilaalla. Yoo ilaallu templatein teenya haala tana jirti. Tana yoo laallu dhufnee templatein teenya tana walitti dhiyaatti. Erga na goone booda dimension isaa fudhanna. Dimension isaa fudhanne wall isaa meeqa 25. Asii hangasii meeqa jechuudha tuni 2.5. Tana yoo keessaa baasnu asii hangasii keessaa baasnu 25 asii 25 yoo baasnu meeqa taate 2 taate jechuudha. Kanaaf dhufnee maal goona as dhufneet length of x kan jedhu kana 2 goona. Length of ly keenya maal goona ammas 2 goona. Wall thickness keenya 25 jenneerra. Erga kana goone booda opening heightiin meetira 2 haa ta'u. Asiin immoo ishee balbala opening width jechuun ishee tana jechuudha. Isheen tuni meeqa meetira takka jechuudha. Meetira takka teechifannaa. Erga kana goone booda maal goona okay ennee amma asirratti maal jedha angle degree fi top story hanga dhumaatti naan godha. Ground hanga topidha hanga 4 nu haa ta'u. Ishee tana immoo maal goona negative 270 goona jechuudha. Duraan kan gara galagalee akkatti dhufneet maal goona center ishee eegneet akkatti teechifannaa jechuudha. Yoo teechifannu shear wall keenya automatically maal godha ofumaaf drawing nu godhera jechuudha. Karaa biraatiin immoo kana undo jennee shear wall keenya hojjetannu as dhufna template kana keessaa draw wall kan jedhu kana. Draw wall kana yoo dhufne maal goona asa type dheeraa piirii ta'uusaa ilaalla. Propertiin keenya 25 erga dhufnee booda maal goona asirratti auto peer special kan jedhu yes godhanna. Yes jenneet erga goone booda maal goona asii dhufnee drawing teenya draw goona jechuudha. 2.5 erga deemnee booda immoo asittis maal goona 2.5 then right click gooneet erga kana godhannee booda maal goona asii 750 asiis 750 kana gochuuf maal goona draw jennee draw joint object kenna. Draw joint object jennee maal goona sitti dhufneetiin z keenya 750 enter jenneet asirraa gara oliitti jechuudha. Tanuma gubbaarra gadi oolu waa'ee gara waa'ee direction keenya gubbaarra gara gadi waa'een keenya negatiividha. As dhufneet ammas erga goone booda maal goona as set display option keessa gallee maal jenna set display option keessa gallee invisible joint visible kennu goona jechuudha. Joint visible goone booda maal ta'a amma shear wall keenya ammas anaafsan draw goona jechuudha. Dhufneet asii dhufnee maal goona tana asii right click asiis dhufneet shear wall keenya draw goone jechuudha. Erga draw goone booda tuttuqaa kana kan akka mul'annu horwane maal goona set display option keessa galleet invisible irratti goona. Invisible click gooneet akka mul'anneef close jenna jechuudha.
Amma shear wall keenya draw goone shear wall keenya erga draw goone booda maal goona? Staircase keenya itti dhufna. Staircase keenya hojjechuuf reference plane keenya adjust gochuu qabna. Modify net modify show grid system keessa gallee maal jennaani? Reference plane keenya sirreeffachuu qabna. Reference plane jechuun steering keenya kan dhaabbattu walakkaa eessarraati jechuudha? Walakkaa manaa hojjaa manaati jechuudha. Fakkeenya hojjaan manaa keenya meetira 3 ta'e walakkaa isheetii irratti steering dhaabbattii. Fakkeenya keenya hojjaan manaa meeqayyuu? 3.6 hiruu 2 foonne kana goonetti ida'uu 1.35 ida'uu 3.6 irratti maal ta'a? 4.59 irratti reference plane keenya tachifannaa jechuudha. Reference plane keenya yoo tachifanne amma dhufnee reference plane keenya yoo laallee reference plane jechuun bakka steering landingiin itti dhaabbattu yookiin immoo kana jechuudha. Reference plane keenya maaliif nu gargaara? Bakka landingiin itti dhaabbattu jechuudha. Dhufnee as immoo tun first floor dha jechuudha. First floor fi ground jidduu kan jirtu maal jedhamti? Reference plane jedhamti. Ishee san erga goonee booda maal goona? Tun landingiidha. Tun immoo slaabii wal qabatee deemu jechuudha. Tan landingii tana maal goona? Barbaadnu move gochuu dandeenya. Barbaadnu immoo asuma dhufneetoo as dhufneetoo draw gochuu dandeenya jechuudha. Draw goonuu dura kana tartiiba isaa eeguu qabna jechuudha. Haaluma isaa steering keenya sitti nuu taa'e kanaan haala kanaan tichifachuu dandeenya. Har'aaf nagaa torbeettan xumurraa waa'ee steering keenya comment like share gochuu keessan irraa fatina horaa bulaa nagaatti.